Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota obboleewwan keenya guyyaa har'aa alhamdulillaahi magaalaa Sanbateetti akkuma beekamu wanni gaariin markazni Salaahdiin Al-Ayyuubii gad dhaabachuudhaaf sababa ta'uudha jecha Finfinneedhaa dhufnee amma kun gala galaa irratti argamna. Gala kana keessatti immoo naannoo amma Dabra Siinaa geenyeerra. Inshaallah akka Rabbiin markaza kana akka gaariitti markazni kun tokko qofatu hin ta'in sanbateen markaza tokko qofa argachuudhaan kan gammadduu miti markaza kana fakkaatu baay'ee kan biyya keenya keessatti madda beekumsaati waan taateef inshaallah isinis bakka jirtan maratti du'aayii gootaniif meeshaa ilii maal jettan? Wallahi egaa bakka kanatti argamuudhaa fi bakka kanaatiif du'aayii godhuudhaan darajaa gurguddoo Rabbi biraa argama. Maaliif jennaan namni gartanii waan qabu darbate lugnaa miti jedhama. Kanaafuu egaa obboleeyyan keenya inshaallah nuti Rabbi har'a qaamaan achitti argamuu nuu laaffisee jira. Qabeenyi guddaanis achitti argamee jira. Ganda tokkittii bicharra gaala 60tu argame. Loon illee gara 200 3 ni gahanii. Re'ee silaa isaaban qabdu. Birriinis akkasuma. Alhamdulillah egaa Rabbi irraa jaallatee egaa markaz Imaamul Mujaahidiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala achitti argamsiisuu jira. Kanaafuu egaa insha Allahu ta'ala nulleen qooda irraa fudhannee bakka jirrutti gartee namni horiin itti dabaladha malee du'aayin bichaan nan ga'u jedhes. Egaa insha Allah ta'ala ijoolleen komitee qopheeffatanii onlaayinii irratti gartee akka namu qooda gartanii waan Rabbi Gumaata. bira kee addu gumaataa Rabbi bira kee Bolokeetii addu. tokkittii bituun hin gaaba. Bolokeeta tokkittii maa inni Rabbi dhabeetii miti. Rabbi dhabaa miti. Atumti waa keessa buufachuu qooda argachuu irraa malee Akkan. Rabbi dhabeetii miti. Akkan. Ammas immoo utuu ofii qabuutiyyi isinumti qooda argadhaa jedhee Akkan. fakkeenyaa maal jedhe amma haqqii haadhaaf abbaa keessatti. Yaanii gartanii abbaa faada keessanii na kadhadhaa jedhe. Maaliif karaa keenya gortee ofiifuu kennuuf hin dandeessaa jennaan isintuu haajaa keessaa qabaa jedhe. Waan gudiidhaam. Ajaa'ib. Egaa akkas jedhe waqul rabbi irhamhumaa kama rabbayaanii sagiiraa jennaan yaa rabbi rahmata godhiif jedhaa na kadhaa jennaan atuu rahmata godhuuf hin dandeessaa miti jennaani maa innan isaanii godhu anaaf isaan jedhuudha isin immoo qooda isaa argattarree jedhe. Akkasii dubbiin. Kanaafuu rabbii keenya biraa insha Allah akka qooda argannu nu hundinuyyuu Akkas. inni danda'ee gumaachise inni du'aayii godhes egaa waan rabbi biraa argatutti haa qophaa'u jenna gaa. Inshallah Haidar maal jette? Egaa salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata keenya akkam fayyumaa jirtu kunoo akkuma sheekni keenya dubbatanii markaz Salahuddin Al-Ayyuubii markaza Daar Hadiis markaz Tahfiiz Al-Qur'aan waa hedduu kan keessatti qara'amu insha Allah achi deemnee dhufne uummanni keenya hedduun ganda gandaan gaala 60 gaala 15 birii 100,000 lakkaa'amu akkas buusaa ture. Innis achumarraa dhufne gaa daawaan amma sosocho'utti jirti. Amma gaa gara daawaatti haa deebinu haa sosochoonu. Masgiida Rabbii haa ijaarru. Markaza Islaamaa haa ijaarru. Iddoo hadiisni Qur'aanatti qara'amu haa ijaarru. Wal jajjabeessinu wal gargaaru. Manni keenya isin iddoo jirtu nuti jabaadhaa isiniin jenna. Biyya seenaa qabdu. Biyya taa biyyoota irraa kaasee ulamoonni gurguddaan biyya keessa turan achirraa dhufaa jirra. Isinis amma dandeessan irratti hirmaadhaa. Jazaakumullah khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته waa'ee masjida har'a laaftuutti ilaalamu hikmaan inni qabu hammanan jedhamu biiroo mu'mintoonni walitti qabamu egaa gumaata keenya gumaanni keenya ergaa isiniin gahuudha isin immoo waliin gahuudha inshaallah assalaamu alaikum amaanaa sanbatee garuu amaanaa kamisee amaanaa daawwee immoo hunduma waluma bira kaayyanna inshaallah haqa nurraa qabdi abbaa jaraarraa waa qaraanee abbootii keenyatu abbaa jaraa jararraa waa qara'ee waa baratee amma har'aatti gumaata guddoo ummata Itoophiyaa guutuudhaaf gumaata iddoo qabanii egaa jarri kun inshaallah waluma qabna rabbiitu wal nuu kenne alhamdulillah faaruun kan isaati isiniin jenna assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.